afaanin jaalala biyyaatiin qabame kan dhaadachaa jiru dursaan sirna dargu koloneel Mangistuu Hayilemaariyaam afurisaa jaalala biyyaa kun yoo dimokiraasiidhaan hin dabaalamne bulee bulee abbaarree fi faashistii jibbamaa akka ta'u shakkii tokkollee hin qabu. Haasaan kun haasaa Dr. Hayilee Fidaa Kumsaa onkoloolessa 23 bara 1967 tti taasiseedha. Jecha kana booda Dr. Hayilee Fidaa ijaa durreetiin akka hamtuutaatti ilaalamuu jalqabe. Meejar Jeneraal Amaan Amdoomii fi qondaaltota darguu kanneen biroo biratti. Dr. Hayilee Fidaatiif qabsoon asirraa jalqabuu baatullee guyyaa kanarraa jalqabee addaa fi addunyaa Oromoorraa dhaaleen addasaa caalaatti qabsoo Oromoo fi mirga dhala namaatiif kennuu jalqabe. Jecha kana booda gaazexaan Yezaaree Itoophiyaa jedhamu sanbannaa dhufuu malee jecha Dr. Hayilee Fidaa osoo hin qabaatiin maxxansasaa baasuu dhiise. Namni kun maatii hiyyeessaa sirna abbaa lafaa akka gufuu mataa keessa gadiree baarra bubbulee kan hirboo fi gabbarri furiitti darbaa dhufe garuu immoo saba guyyaa tokkoofillee garboomuuf hin yaadne kan takka garbummaadhaaf harka hin kennanne osoo biyya abbaa isaa irratti garbummaa mormu dubbii jiru bulfatee gaafa biyya humna adiitiin weeraramtu kan dursee biyya baraaree maatiidhuma onnee gootummaa fi oromummaa qabatee mukarraa meeshaalee mana keessaa soqee jiruu fi jireenya achii qe'in qabne kan dhiibaa ture oromoota maccaaf Konyaa Wallaggaa Jimmaa Arjootti yoo dhalatu mucaan kun guyyaa tokko laga ce'a jedhee nama hujjaanne. Waaqni garuu mucaa kanaaf akeeka qaba. Qabsoon Oromoos nama isa dabaalu kan argate bara kanarraayi. Namni laga ce'a jedhame eenyuunuu yoominu tilmaamames yaadames hin beekne kun maccarraan qaari'ee qabsoo abbaa fi sabni isaa itti bututaa dhufe guutuu Awurooppaarraan qaxxaamursee mataa dhiiraa ta'ee qabsoo Oromoo fi Itoophiyaa walitti qabaa ta'uu bira darbe hanga lubbuu isaa qaalii bilisummaa walabummaaf birmadummaa Oromoo fi dhala namaatiif kennutti nama imalee hambaa Oromooti. Dr. Hayilee Fidaa Kumsaa. Abiyooti yookaan dhaloota jijjiiramaa Itoophiyaa fi adeemsa sirna darguu jechuudhaan mirga dhala namaatiif ni barreessa, ni dubbata, ni qabsaa, ni qabsoofsisa, ni mormaa, dhaloota diddaa barsiisa. Ofirra namaaf dhalate ilma qaalii Oromooti namni kuni. Qabsaan gameessi kun dhaaba siyaasaa ilaalchaa fi kaayyoo namoota muraasaan lafaa kaa'amee hojjetame keessatti dabalamee qabsaa'udha. Hanga sadarkaa biyyaatti dhaaba siyaasaa seenaa guddaa qabu kan warraaqsa sooshaalistii guutuu Itoophiyaa yookaan meesoon jedhamu hundeessuudha hanga hoogganuutti. Hoogganuudha hanga dandeettii fi beekumsaan hunda caaluudhaan hayyuulee biyyattiin qabdu hunda of jalatti hiriirsisuutti. Bira darbees ammoo qabsoo dhugaadhaan mirga dhala namaatiif dhaabbachuu isaatiin sirna darguu yaaddessaa nama turee fi hayyuu siyaasaa Oromoo gurra guddiseedha. Dr. Hayilee Fidaa Kumsaan darguu bakka bu'uudhaan sagantaa warraaqsa dimookiraatawaa biyyaas baasee ture. Hayilee Fidaa ofii afaan Oromaa baratee saba isaaf afaan aadaaf abbaa isaa deebisuuf midhaan inni leemata hambaarraa nyaate dhaloonni dhufu akka hin nyaanneef afaan Oromoo qorachuu bira darbee seelugaa afaan Oromoo qopheessuudhaan afaan Oromoo wanjoo saabaa cabsee keessaa baaseera. Ofii dhabamees afaan Oromoo jiraachise, qabsaa'ees Oromoo qabsoo dhaalchiseera. Biyya Oromiyaa biyya bishaan daadirra jiru wayyoo yaafira ofii yaafira xinnaan gaarirra jiru. Wayyoo yaa biyya ofii yaa biyya xinnaan gaarirra jiru.
Dr. Aile Fidan ilal chachna chafi dugda nama inkamne ayun ugafi kapsan oromo oromo kofafa sontani namne akka oromo chonkur fami kamujra chu inkabu jedam ilal chisa kam biyum mati ilma gafa giti kanun dratisi kapsa oromo oromiyan rabase biyan kittese kanafse nasi ase topya ke sat bekam tifi chalatamumma guddar gachudan kukamad ugafi undagale sanamata usa agar si seram kapsan kun abile siyasa fi gaggesitota siyasa oromo kamiyu dandeti fi bekum sa siyasan chalun bektota gutu Ethiopia head of jalatirir si Sudan kudumma fi mak agari oromo biyatti beksu ke sati sena siyasa oromo ke sati nama yada tamudam Dr. Aile Fida Kumsa chabanayrem barno ta injire yoro barno ni oromo ra ittifamu innama ni barumsa oromo fuwaki akkata san charro mekutato kwangashani tarjoti Aci momana barumsa Aile Sillaase jalqaba yero sanatti naqamte tergabarate bodam qabxii olaana fidu saatiin carraa gara shaggaritti malee barachuu argateen. Messi Irakun sadarkala mafasa mo mana barumsa General Wingate tibarachudan qabti daran olana fidulle egren isani sodatame dumnisas ni qoratame barumsa sa akka timfufne as yenyatti way oromo akka inkafnef barsisu madan gara harar dadari tergame Ailefida yo university ra makfamu qormata biyolessa qorame undakeessa akudani fi palama fidulle andura oromia ragara maditti dibame university rasni jallifame dadaritti ergamun Ailefida isanif adabbi tawulle nigaru qalat toromuma oromota birarra barachudan bekumsa fi dandetti sadanga inqamnemo oromota qallof qodu fi kanisanis isanirra barachu satifem bodagaru ammas qarra biratu samudatem Rakananis Dr. Aile Fida sadarka Awuroppaatti beekamtii guddaa kan isa argachiisu isa taasise barrisaa bara 1961tti Aile Sillaaseen carraan barnootaa Firaansitti Aile Fidaatiif kenname. Aile Fidaas carraa akka waaqaatiif uumamtee kanatti fayyadamuudhaan hawwii barnootaaf qabu jalaa maseenee ture. Dagachuudhaan gara qeerraa dhiibametti onneessaa guutuu qabatee malee. Barumsa isaa xiiqii guddaadhaan irra adda bahetti deebi'uudhaan muummee barnootaa ji'oolojii galuun jalqaba hanga xumuraatti qabxii afur fiduudhaan osoo hin jaalatamiin yuunivarsiiticha dirqisiise achumatti hafe. Daandiin milkii barnoota isaas asumarraa tokko jedhee jalqabullee Aileen caalaatti barachuu daran guddaa ta'anii mul'achuu isaatti fufe. Namni kun erga waggaa tokko yuunivarsiitii Finfinneetti barsiise carraa barnootaa biyya Firaansitti argachuudhaan digirii lammaffaasaa ji'oofiiziksiidhaan qabxii olaanaadhaan ni eebbifame. Dr. Aileen akkuma ji'oofiiziksii xumureen soosoolojiin digirii sadaffaasaa itti fufe. Aile Fida osuma barnoota isaa baratu gamtaa barattoota Itiyoo Iroopii hundeessuudhaan dursaa tureera. Barataan kamiyyuu gara Iroopii yoo deemu durseessa qunnamuutu dirqama. Dr. Aile Fida ejjennoo cimaadhaan sirna Aile Sillaasee waan mormuuf nama barumsaafis ta'e carraa kamiinuu gara Iroopii deemu sirna mootii Aile Sillaasee akka mormuu fi balaaleffatu waan barsiisuuf Aile Fida biyyatti akka hin deebine paaspoortiinsaa hirraaqame. Aileenis carraa gara biyyaatti deebi'ee galee
qabsoot jiru jabeessu yookaan ammoo barnoota barateen saba isaa tajaajiluudhaaf qophaa'e waan dhorkameef waggaa lamaaf yuunivarsiitii Firaansitti erga barsiisaa ture Jarman paaspoortii hojjatteef gara Jarmanitti malee akkuma Jarman galeen waggaa lamaaf yuunivarsiitii Hamburgitti erga barsiisaa ture sirni mootii kufee yoo sirni abiyootii ol ba'u carraa kanaan waamichi taasifameef gara Itoophiyaatti ni deebi'e. Ayilee Fidaan fooyya'insa jiruuf jireenya dhala namaatiif ni hawwa, ni yaada. Yaada sammoo ni xiinxala. Dandeettii yaada isaa galmaan ga'u qofa osoo hin taane yaada yaadaan mo'ata. Waan hundaa hin dubbatu ni callisa. Gaaf dubbate immoo jecha arrabasaarraa ba'u dhagaa cabsa. Ayyuun kun of hin jaju beekumsa gumbii guutuu baate akka nama uumaan beekneetti of ilaala. Walumaa galatti ilma dhugaa Itoophiyaati jechuun barreessaan kitaaba Ayilee Fidaannaa Yegillee Tizitaa kan Dr. Amaaree Tagibaarootiin barreeffame seensa kitaaba isaa irratti barreesseera. Gaafa warraaqsi darguu injifate aangoo siyaasaa qabate irraa kaasee Ayileen biyyatti deebi'ee uummata bifa addaatiin gurmeessuun sosochii siyaasa Itoophiyaa keessatti uumuu fi walunkura siyaasaa kana keessaa dhaaba siyaasaa hundeen isaa uummataa hundeessuun hawwii fi mul'ata isaa guddaa ture. Hiriyaan Dr. Ayilee Fidaa Dr. Amaaree Tagibaaroo kitaaba isaa Ayilee Fidaannaa Yegillee Tizitaa jedhu fuula jalqabaa irratti akka barreesse irratti yaadni abiyoot lijoochuu waanti balaallechi jedhu Dr. Ayilee Fidaa fudhatee deeme. Ayyuu qabsaa fi dhugaa kana jedhama. Ce'umsi sirna mootii irraa gara darguutti taasifame baay'ee ariitii guddaa waan of keessaa qabuuf abdiin jireenyaa fi burjaaja'insa siyaasaa yoo mudatu Dr. Ayilee Fidaan garuu tasgabbii cimaa uummata keessatti uumee ture. Walunkuraa fi morma jalatti wal qabu dhaabbilee siyaasaa IAAPA darguu fi meesoon gidduutti uumame keessatti dhaabbileen siyaasaa lamaan hafan injifannoo qawweef yoo kennan Ayilee Fidaa garuu ilaalcha dimokiraatawaa kan gabbartoota ciisanyaa fi ashkaroota giddu galeessa godhatetti amana ture. Yoo Firaansi turetti Markizimii Sooviyeet deeggaruu irra darbee miseensa kominiistii Firaansii akka ture Reenii Raaffoortti barreessira. Ayilee Fidaan akkuma Dr. Nagada Gobazee waliin waamichi Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaamiin taasifameefiin gara biyyaatti galee mana kitaabaa Tiqdam jedhu banuudhaan kitaabota Markizimii Leenizimii dhaadhessan alarraa galchuudhaan osoo gurguraa jiru Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaamiin mudde 1975 Dr. Ayilee Fidaa biiroo ijaarsa dhimma uummataa yookaan poomaa akka hoogganan muudamni ni kennameefi. Ayilee Fidaas beekamtii guddaa Rooppitti argate caalaa biyya keessattis nama beekamaa ta'e kaayyoon poomaa dargiin deeggarsa guddaa hawaasarraa akka argatuuf dhaadhessuudha. Dr. Ayilee Fidaa hoogganaa poomaa yookaan ijaarsa dhimma uummataa ta'ee osoo hojjetu sagantaa warraaqsa dimokiraatawaa uummata Itoophiyaa yookaan meesooniin kan baase. Dhaadannoon meesooniin Itoophiyaa Tiqdam yookaan Itoophiyaa Naa Dursitu kan jedhu of keessaa qaba. Kaayyoon meesoon tokkummaa warraaqsa hojjettootaa qonnaan bulaa fi burjaata xiqqaa tarkaanfataatiin fiwudaalizimii, impeeriyaalizimii fi kaapitaalizimii barbaadanii dhumarratti rippaabilika dimookiraatawaa uummata Itoophiyaatu uumame. Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam warraaqsa dimookiraatawaa biyyaalessaa fudhatame hojiirra ooluu isaa hiriira ebla 20 bara 1976 irratti ni beeksisanii. Dubbiin osuma kanaan jiru poomaan mormitoota siviilii wajjiniin wal qunnamtii cimaa uumuunsaa laafaa deeme. Cunqursaan ittuma fufee komii fi imannaan mararoo fi mormiin uummataa suutuma suutaan wal dhaluusaatti fufee. Loltoonni biyyattii keessa turan kan baadiyyaatti galanii hojii warraaqsa uummataa Itoophiyaa irratti akka hojjetaniif ergamanis
isani gara magalati suta suta andebi ujal kabanim iddu kanati IPRP fi meison gidduti wal abden hamannu mamem amni aile fidati no ganamu sirna dargu yode garu barbadu IPRP namo ijjate dargu ni mormem dargun fascisti fi motumma bayrek awedu mataw kam sujechudan mormi satifem IPRP'n takkature ammo saganta siyaasaa guutumaan guututti kan meeson deebisee yoo baasu deeggartoota dhaaba warraaqsa ummattoota Itoophiyaa yookaan IPRP fi meeson gidduutti wal hubachuun ni dhabame. Deeggartoonni paartii lamaanii kamtusa kamirraa maaliin akka adda bahu hubachuudhaaf turjummaana guddaatu isaan barbaachisaa ture jedha otuwaas barreeffama isaa keessatti. Waluun kurri siyaasaa kun itti fufus Dr. Ailee Fidaan garuu ammas walitti dhufeenya dargii waliin qabu didee cimsachaa deemeem. Agayya bara 1975 Aileen koree dhimma siyaasaa dargii kan ture sayabtee waliin rakkoo Eertiraa keessa jiru furuudhaaf biyyoota Arabaa jaha wajjin mari'achuu murteesse. Mariin kun karaa nagaan xumuramu waan dadhabeef gareen lamaan gara wal aleeluutti ce'anii wal aleellaa kanaan jalqaba kan harka saaqqate Tiyoodor Baqqalaa yoo ta'u Tiyoodor guraan dhala 25 bara 1975 itti ni ajjeefame. Tiyoodor Baqqalaa yeroo sanatti miseensa meesoonii fi hoogganaa tokkummaa hojjettoota guutuu Itoophiyaa ture. Walaleellaan kun golii diimaa jalqabaa yoo ta'u aleellaa kanarratti kan mo'atame IPRP dha. Waraana kanarratti namoonni 100,000 lakkaa'aman kan wareegaman yoo ta'u murni hafee Finfinneedhaa gara tulluu Asimbaatti baqate. Dhaabni warraaqsa ummattoota Itoophiyaa yookaan IPRP'n baqatus haalli jiru Ailee Fidaafis ta'ee meesooniif jijjiirama tokkollee hin finne. Dubbiin osuma kanaan jiru adoolessa 10 bara 1976 fonqolchi Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam angoorraa buusuuf yaalame osoo hin milkaa'in afuusaatiin koree dhimma siyaasaa dargii kan ture saayabte guyyaa 3 booda gargaartota isaa 17 waliin ni ajjeefame. Baruma kana bara 1976 jechuudha mormiin cimaan meesoonii fi mootummaa darguu gidduutti ni uumame. Baruma kana bara 1976 jechuudha mormiin cimaan meesoonii fi mootummaa darguu gidduutti ni uumame. Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaamis miseensota meesoon mootummaa isaanii keessatti aangoorra jiran aangoorraa kaasuu ni jalqabe. Haaluma kanaan filannoo ministeerotaa bitootessa 11 bara 1977 gaggeeffameen meesoon keessaa namni tokkollee osoo aangoo hin argatiin ni hafanii. Waxabajjii 14 bara 1977 hoggansi poomaa yookaan warraaqsi ijaarsa ummata Itoophiyaa meesoon irraa ni fudhatame. Yeroo kanatti Dr. Ailee Fidaa fi miseensonni isaa osoo hin dursanii mootummaa darguu irratti aleellaa gaggeessuudhaaf hoogganaa meeson Ailee Fidaa dabalatee hojii raawwachiiftonni 19 miseensota 500 waliin ifatti osoo hin taane dhoksaadhaan socho'uun tooftaa qabsoo isaanii gara riphee loltummaatti jijjiirrachuuf ni murteessanii. Guyyaa 5 boodas Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam ifatti ba'anii meeson ni balaaleffatanii. Agayya 26 Dr. Ailee Fidaa fi hoggantoonni meeson qabamanii mana hidhaatti guuramanii namoota guyyaa sana marfaman keessaa kan miliqeeyyaman galee Dr. Nagadee Goobazee qofaadha. Kutaan lammaffaan hambaa keenyaa kun 7 itti faam. Sanaalee haaliin bahuu daalachii guddaanu hin dadhabe. Bijamoo fardiin bahuu daalachii guddaanu hin dadhabe. Furiyoo fardiin bahuu daalachii guddaanu hin dadhabe. Kegaraan akkam bulee saabbannatti footee na dadhabe. Jettee reeyoon gosaa eegaa kan hormaataa teessi nuuf saamu.